Garagali. Ayyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haramaa fa Haramaa Global Network. Haramaa idil addunyaa. Guyyaan har'aan tanaa guyyaa hartimaa guutuu guututti addunyaa irraa walii qabamaa jirtu mana Hanaan Daawwititti. Please wanni warri viidiyoo kana daawwattan akka harka dhibbarraa dhibbatti itti gammaddan ilmaan haramaa deem Hanaan seen. Harka dhibbarraa dhibbatti akka itti gammaddan guutuu guututti amana. Arra guyyaan guyyaan boruu guyyaa jala bultii yookaan immoo August takka waa'een hartimaa dhageeffadha dhageeffadha hartimaa maal qabdi hartimaa wali qabama ilmaan keenyaa fi haramaa guutuu guututti wal arguu irratti qophii guddoo guyyaa baruu qaban jechuudha. Hartimaa qabdi walumaanuu qabna. Haramaa boodoo guyyaa jimmataa August lamatti afran qalloo Global Society qabdi jechuudha akkasumatti wal jala guyyaa gammachuuti akkasumatti torbaan kun torbaan maali? Torbaan Osfaanaati. Osfaanaa week. Kanaafuu viidiyoo kana warreen agartan guutuu guututti akka gammaddan niin beeka. Mee Haramaa Global Network pirezidantiin Haramaa Global Network Iliyaas Ibsaa gubbaa kana jira naagayyaama please. Mahamadi welcome baga nagaan dhufte. Akkasumatti warreen amma as keessa jirtan hundi keessanuu galatoomaa galatoomaan isin ijaa Zaki Zaki Mahamad Zaki Mahamad akkuma takka harka naadhaaf Zaki Zaki Mahamad Zaki Mahamad Zaki Mahamad akkuma beektanitti amna dheeraa amna dheeraa HGN jecha haramaarraa namni dhufe Mahamad Salah guta akka harka nuudhaaf. Akkasumatti obboleeyyan keenya gurguddaa kan waan HGN kanarratti wal qabamu keenya irratti sadarkaa guddaa HGN WhatsApp irratti sadarkaa guddatti walitti qabamuudhaan manguddummaas ta'ee nama wal lolu walii araarsuu nama fiige wal fiduu obboleessa keenya nama lama nama saahiba turan Ahmadee Mahamad Umar Katabee Mahamad Ibsaa Mahamad Adam akkasumatti Mahamadee Ibsaa Mahamad Adam akkasumatti harka naadhaaf isaa lamaan kana harka naadhaaf please. Kanaafuu waan na dhageeffattaniif galatoomaa galatoomaan isin jaa yaamtee yaamtee Eliyaas dhufu jira please guta wajjin yaaboo it's very important. Kanaafuu anilleen asumaaniin anilleen asumaaniin akka anillee akkanumatti anillee ifa agarsiisa anilleen akkanumatti anilleen akkanumatti ifa agarsiisa kunoo that's it. Yeah, wait, guta ka yes anilleen huh? Oh, okay, you guys right? Okay, you got me, you got me, you got me, I know. Okay. Dhufe dhufe. Please dhaab dhaab Eliyaas dhufe dhaafa. Hayye. Hay hay hay. Diina saahiba keenya. Long time. Diina Abdallah Musa. Bro bro Atlanta Atlanta. Ah bro. Ah dhufe gaa pirezidantiin HGN Engineer Eliyaas Ibsaa tuuri seenaadha. Dhuga ninki jibe jala keenya. Ninki jibe. Eliyaas dhageeffadhu. Eliyaas fudhadhu fudhadhu. Fudhadhu akkasiin jaa. Dhaatees amma miidiyaa irra jirta beeku. Miidiyaa irra jirta. Wanni kun wanni bareedaa waan ajaa'ibaa waraabne kanaafuu yoo ati keessa hin jirraanne hin toltu saniifuu baga dhufte gubbaa baate silaa duraan dhufteemi kanaafis siyaame assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh galatooma. Gaafas dabarsuuf ittiin jiraaf. Hin jirtu hin jirtu kun akkana. Dhaamiif gaa ijoollee ta'e irraa laafii irra qabu jiraaf. Zakkiinis kunoo Maamad Saala. Maasha Allah. HGN gaa HGN mi? HGN mi jala bultii HGN. Yaa HGN. Garuu akka carraa ta'ee anis jidduu tana vacation illee deemee haala adda addaatiin sagantaa tanaaf qophaa'uu hojii. Haareetti irra nu deebisu. Fayyaa dhiifama garuu. Start from the beginning. Ayyee ayyee. Don't worry, yeah. Viidiyoo irra qabdee. Eegal. Bismillah, salaatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, obboleeyyan keenya waan manaa baanee dhufnee hunda warra harkatee, warra hojii gammadee, warra kheyrii akkanumatti amatu hojii dalagatee, insha Allah milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Nama gartee bira kutee nama fiitiif, alii fiitiif, reema fiitiif hundaafuu yaadee gargaaru Rabbi nu haa godhu. Akkasuma jecha obboleeyyan keenya kheyrii tan harkateen hedduu jira jechuudha, asilaa nuti gargaaruu dandeenya. Kanaaf waan obboleeyyan fi gargaaruu jennu kana, obboleeyyan keenya ka Ijiptii, ka biyya adda addaa jiru, waa'ee dhimma sponsoraa kana, Welcome Corps ka jedhanii kana, wanni kun ani abbaa lama sadii kana guuteetiin jira, keessa qoradhees quban qaba jechuudha. Wanni kun amma namni baatii 6 keessa dhufu jira. 6 months. Like hedduu jajjabsanii nama fidaa jira. Guutee baatii 2 fi baatii 3 keessa nama yaama. Interview. San booda interview illee guututti hin jirtu. Wooma namni san gaafa dura mandate fudhatuudhaaf waan akka akkas himatee irra deebi'aniituma sanuma make sure godhan, already they have in a system data jechuudha. So nama duruun dhufu jiru jira. Wanni kun eegee eegalee sama amatuma kutee namni nama fidu fiduu kana amatuma kutee kana eegala. Kanaaf nuti illeen akka Haramaayaatti akkuma akkana walitti dhufnee hojii barreenne kanatti nama fi nama keenya rakkatee biyyaan baa jiru kana yoo gargaare hedduu daranaa hedduu gammanna. Amma waan kana it's very easy godhuun, maallaqa namni takka takka maallaqa sodaata maalleen hin jiru jennee, ammallee guddoon takka concernii maallaqa. Maallaqa sanillee systemaa jira godhuudhaaf jechuudha. Akkaataa itti godhanii jira. Kanallee keessa wal himnee wal gargaaruu dandeenya. Kanaaf har'a nu keessaa namni tokko qarshii 2500 accountii hin qabne hin jiru. Yoo minimum yoo xiqqaate. So namni tokko qarshii maallaqa dirqama waraquma agarsiista malee, waraquma maallaqa kee accountii qabdu agarsiista malee, dirqama gartee maallaqa nama sanitti accountii bantee accountii maqaa nama saniitiin keessa processii stepii sanii miti. Kanaaf anilleen haasawaa waa kana dheerachuu osoo hin ta'in, namu listii ni qopheessina. Magaalaa tana keessas namni hedduu jira. Please, waan kana yeroon ni deemte jechuudha. Amma pirezidaantii haaraa dhufaa jira. Waan mudatu taa'u hin beeknu. Yeroo hanga jiru kana namni silaa waan kana wal saamannee namoota keenya ka waan kana galgala ganama gaafachaa jiru jira. Yaanni isaanii waan kana bira jiru jira. Takka wanni guddoon gisee kana walitti dhufnu waa dhaamsa bareedaa takkaa fi waan gaarii takka hojii goonee adda deemurra wanni nama gammachiisaatis hin jiru. Kana hojii enjoy goonee nama keenyaas gisee gargaarree adda deemne, wanni isa irra hedduu nama gammachiisaa hin jiru. Rabbiillee san namarraa jaalataa subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleen kiyya, isinitti hin dheeradhu. Har'a kanatti waliin yaadachiisuma godhuufi hanga kana ol ka'e. Boru inshallah yoo Rabbi jee waraqaalee ni qopheessina. Namni magaalaa tana jirtanis, ka magaalaa stateta biraa irraa dhuftanis, stateuma jirtanitti nama shan walitti gurmeessitanii, amma fakkeenya warra Atlaantaa irraa dhufe yoo taate, Floridaa irraa namni dhufes, Seattle irraa kan dhufu jiru saataatu, stateta stateatti familuma takka yoo sponsor goota. Like one two family, Dallas irraa dhufes familuma takka. Minnesotaan yoo xiqqaate family 10 sponsor godhuu dandeenya. Ani amma familyn tiya qoftiin, abbaa fi abboleen kiyya families dhaadatuuf ho'aa'uu fi osoo hin ta'in, namni dura nama ofiillee gargaara, gartee nama biraatti hojii osoo hin taane, family sadi kan sponsor goonee jiru jechuudha. Kanaaf please, waan kana yeroo deema yeroo jirtu irratti haa fayyadamnu. Yoo nama keessa yoo nam Haramaa HGN jalatti illee yoo godhuu dadhabdan, nama keessaniif godha. Waan kana yeroo inni deemti hiree kanatti haa fayyadamnu. Please, yoo gaaffiillee jiraatte anillee waan beeku isinii himuudhaaf qophiidha. Galatooma, hin dheerannu, kanumaan guma kanaa jechuudha. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e.